Maaluma nama cinqasa namticho balaa. Maaree naa kan miriyoo naa kan mirtiqashoo naa kan maariyyee naa kan taasaati bu'aa fudhatoo kan. Hafna godhee. Lubbee laga isu bargaa bilbila malee silaa bilbiltee humna ati gisumaan an dalagaa deemuun bilbilumarraa kan kaatu sakisee humna. Maal barbaadda ammoo? Huccuun eettasi kenna takastamara sana isii jedhamee naa kenna kottu. Huccuun hunnoo achi jirti fudhadhu gaasa. Kophee ati takka hoo. Laalladhu fudhadhu haati maaluma taate san? Ati ol kaatee namaan keessa gisuma hunda kam akkamitti godhan sa qoyi? Maal la goota? Maal godhan baay'ee gisee hunda bakka takka Sirraa taa'uu hin dandeenyu taa'u jira nu dhiifadhu mee of maal akkana konee. Halkanii guyyaa deemee jiru jiidhaaf akka akka abboontee akka teessoo barnaa si godhee bara hin beektu waa takka illee. Kabajaa naan Aduma kennite. akkamiin si ta'a gilbixiin si jaa? Gilbisi haa godhu gilbi beektaa fi duraanuu. Si haa godhu ati ofeeti. Laa inni huccuu huccuu sana. Maal akka ilmoo daa'imaa si gogodha maarree naa kana mirriyoo naa kana manni mana keeti moo akkam Atamaan garagaltee eega bilbilee fudhattu? akkamiin taatu gisee hunda. Dantaa keeti reen beeku sifa narraa deema amma haasawaa natti Si kabajan kabajaan beektu jaalalan beektu. Deem Akkam si kana godhan bakka dalagaa gisee hunda. dalaguma ta'e deem dalagadhu ati waa'ee biraa nan Dalagaa gaafti mataa waan biyyaa barbaadu dalagaa fudhadhu. siite siite akka boontee tiktok irraa waan facebook gubbaa ta'e gisee hunda. Garaa si gubate ana sirra taa'uudhaaf. Girgidda Rakkoon laxxafamtee ta'e gisee hunda maal? siite taa'ee. Rakkoon ta'e maal? Ati Gulgutee namticha gatii michuu feeyyee ofirraa kottu. Qaqqabii deem. Haa gurraaleen seentee hin basoo inni guutu. Haa seenani deem. Maaluma isa hafna godheeti. Mee ani mobaayila laaluun kiyya maaltu isa aarsisa yoo fedhe maal laallisa? Uff. Namuma akkami wallaahi jiru tana natti hadheesse maarree naa kana mirriyoo naa kana yoomiin mobaayilaa ulaalee quufeme. Inni raadhisi namticha kun gaastari kana fidaa. Hallaa sirba haaree dhinya kana bee. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Jimaa qabdaa bareedaa? Ni jira. Loozii yoo qabdaa? Mee kameeqaati? 200. As kennime? Kun 200? Bareedaadha? Bareeda bareeda. Bishaan hoo qabdaa? Ni jira. As kenni bishaan illee mee? Dafa kaasoo ma harkifata? Hin harkifanne. Dafree maali maali? Ayyee jiraadhu yoo kana taate dukkaanumallee hin gurgurtu bakka adeema ayyee. Maallaqa kanne Maallaqa kam? Maallaqa yoo kannite. Maallaqa kanis dura kennee odeessaa naa kannite. Mata maal maal Hin kannine hin jee oyi. Hin kannine maallaqa fitti. Ati maraataadha? Maraataa. Oo deebi yaa dhama maal maal Fiti ammaan tana maallaqa naan kannine ati maal taate? Ayya kan hin kannine hin deemin. Deebisaa naan kennee darbee qaamsi hidhee shilingi 30 sana qaba. Maallaquma wanatti hin kannine. Mee ilaaliif gajjiifata shaayee. Hin jiru kun os keessa maallaqni si jira. Hin jiru. Maallaqni kana laalame. Maallaqa harka laale. Maallaqa hin kannine bara. Maallaqa hin kannine bara. Hin kannine maallaqa maal taate? Boole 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 ammaan argeera. As hin jiru yaadaanii bakka biraa jira. Bakka biraa jira. Yaadaanii yaade dhiifama Maal bakka taate? dhiifama bakka. Lolin bakka haa maal? Waan loleen qabu ayyee dhiifama yaadaanii bakka biraa jira. Dhiifama ayyee dhiifama dhiifama ayyee dhiifama. Dawwalee gaa namtichi baasaa. Hello? Muuzee tokko bira. Deebi maaliif nu fide maaliif si fidee dhufa? Naa fidi eenyu siin jee naan fidiin hin fedhu waan takka illee. Umaan barbaachisu si? Homaa takka hin fedhu siin jee khalaas homaa takka hin fedhu gaan irraa cufe amma silkii. Hilol taasa? Wayin si fidaan jee lola maaltu fide maal lolta qoyi waan loltuun maali maal ol seenu jira maal lolta hoo? Ayyee bakka ayyee dhufe. Ayyee uff maaluma sana namticha akkanaa kun maaliin si fidaa maarreen si fidaa. Way sa'a 12. Akkamiin ta'a nyaatan goonee wayyaa rabbii kiyyaa. Gaasni dhume jeetii filima irra baasa malee namtichi kun nyaata obsuu hin danda'u budaan. Way nyaatan goonee. Maal hin dhageessu gisee eenyu sagalee illee adda hin beektu sagalee namaa? Nama biraatiin se'ee bar. Nama biraa maa se'e nama biraa kan dhufu jiru si'a. Kan quba qabdu. Lakkii. Sa'a kana kan galu malee kan biraa jira. Akkuma ganama keessaa deemee jira manni mas. Ta'unnoo tolaadhaa bar. Tolaadhaa kan tolaadhaa ganama tokkotti biraa deemee miti maal yookaan maqaa nama maaltu jiru. Tolaadhaa bar. Ati bilbiluma harkaa qabda malee. Sirba haree takka beebarsaniin dhaggeeffachaa Sirba jira. haree maali? Sirba haree tokko. Amaal jiru. Kawaa maaliin dubbata? Kuukii, timiraa, shunkurtaa hajuu tokko. Saniin beebar. Akkasii miti. Murteessaan bakka irraa dhuftee beektaa? Eessarraa hin dhufe? Manumaan jira. Harka qabatuun kee maal jechuudhaati? Hayi maal laalee kaawwanni addunyaa irratti waan haaree waan. Osoo waan nyaatiin deemee miti kun kun kan immoo waan takka illee dubbatanii. Gaazaa dhumee bar. Gaazaa maal takka nyaatatti goote? Dhumaadha amma gisee laala. Dhumaadha. Bantee laatee dhumuuf sanuu adda beektaa? Dhumaadha. Si qoy sii tana akkamiin godha qoy? Yoo si biraa deemtu akkuma amma loltu kana lolta. Giseen dhalaa dhufus akkuma amma loltu kana lolta akkamiin taa'ee? Faboo ati gisee ol seentu hunda yaa'uma qabda rakkoon ta'e maali? Si yaa hin deemne. Hundeen bakka adeem nyaadha alarraa magaalaa jirta moo akkam? Maal nama rabbash ta'ee nyaata godhi maarree godhi mirriyoo godhi. Wayi baasa qabdaa ati baar gisee si jalaa usee baraatiin kun akka biraa si goggodha amma si jalaa usnaan himi. Maal godhe maal? An dadhabadhee dubbumatee tana Ani deemtu. dadhabadhee akkasutti hin dadhabadhees. Ni caalaa waan maal akkam ta'uu feetasa? Siiree akka ta'uu feetu sii bara khaf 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 na godhe sii bara anaa Gisee miti. hunda bakka mana kana keessa hin tolfattu. Namaa wajjin dhufan keessummaa wajjin dhufan leeyyeetiin mana keessa sodaadhaa. Maal langee keessummaan keessummaan hojii jiraata mana kana ifiif hin jiraadha. Jiraa ture anumaa hun tolchinee barate. Maaliin sii tolcha humna aramaadha deem bikka kaan ciisiree. Huccuu tana taatu tan muxuroo torbaan meeqaatiin hin deemu jiru tana gisee hunda. Giseen galtaa maata lukiin godhanne huccuu seentee maal dhiqanne. Maaliin si fuudheeti? Maal? Bakka hundatti illee Ahaa laal. dalayduuf na fuute haa. Qoy akkasii wal gaafa. Ee. Laa qoy mee jaartii tana waan fuudhaniif nyaatas waan sirraa harkadhe hin qabu gisee hunda yaa'i. Bakkuma hundattuu fedhii sirraa harkadhe hin guuttanne waa takka waa hundaa'u yaa'u mati gisee hunda. Deem guuttadhu ree bikka biraatti. Min guuttadha guuttachuuf hin taa'u inshaalla. Guuttadhu? Hayya. Amma kan nyaata naa kan Nyaatan goone gaazini dhumee jira. Maal inni si godha harka kiyyaan jala haaya. Gaazuu sanuu kan irra deebi'u. Hin jiru hin jiru. Na beekami. Si beekaa lawaadaa tana waan jiruuf waan hin jiraan. Gaazini dhumee jira nyaatan goone khalaas. Deem nyaadhu magaalaa dhaqiitii anaafillee miikkannaafiti. Haa siif fidaa kan ol deema manirra. Eessaan deema? Ol deema karaa mana duraan ciisaa ol ture. Maaliif? Diba miiciisa kan ol deema. Waay manni kunis kunis bikkaan fedheen ta'a maali rakkoon ta'e. Deemi deemi anjoolleedha kanaan jedhu. Naasraa deema ayyee ta'u. Deemree Diba miiciisi diba. Duraanuu maal asii gurna gurna. siinuun jenne dibaa. Maal dhumee fi boqottee. Ol seenee gabboo nyaata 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 maal nyaatumarraa dalagaa namni. Ati ol kaatee namaan keessa gisee hunda akkamitti godhan isa qoy. Maal la goota? Maal godhan baay'ee gisee hunda bakka takka Sirraa taa'uu hin dandeenyu taa'u jira nu dhiifadhu mee of maal Taa'u jira. akkana konee. Halkanii guyyaa deemee jiru jiidhaaf akka akka abboontee akka teessoo barnaa si godhee bara hin beektu waa takka illee kabajaa naan Aduba kennite. akkamiin si ta'a gilbixiin si jaa. Gilbisi haa godhu gilbi beektaa fi duraanuu. Si haa godhu ati ofii. Abo. Hussein. Maali xiyya maal gaafatan? Maali bakka ni yaadda qoy? Maali maali yaadu jira? Barra rakkoo baanu gisee hedduu akka nuuf babbaddaa maali bara? Maaliin bade isan bade naa barbaade. Asis bira taa'u jira maali kan hin bade bade isan agarte. As jirtu ammaati? Yoon bade maal barbaade irree san taate. Amma dalagaas dalaguutti jirtu arustee taa'u jirtu. Ittiin jira gara akkamiin sii ta'a niin barara. No jechuun rakkina biraa yoo qabaatte rakkina kee baruu fadheesse. Maal rakkina? Rakkina kiyya niin qaba dhugaadha rakkoo guddoon qaba. Ee maali rakkina kee? Gisee hunda hojii jirtaami. Naa agarta rakkoo qoy. Siin arguu jira. Kana bar maal ta'a maal tokko akkanas godhu jira. Rakkoo guddoodha rakkoon guddoon qaba. Duboon himamtu himi gaa. Naam. Suutaan sitti maqaa saabii kiyyaa beete maal hangaafatin akka dur khadar. Hay hanga ammaa cal jeetumaan si ilaalu jira baraan ni ni wayyoote ni dhiiste jeetuma bar. Ayyee gaa saa hagammaa sana turteetu kan hangaafatin. Ammoo hundaafuu si gaafadhame amma naam. Siifin hima ayyee inshaalla. Hoggana gaafatte dalaga irraa kaanete si hima. Gisee deemuu deemuu na himta. Rakkoo guddoo rakkoo guddoon qaba dhugaadha. Saayee amma dalagaa bahuu nu geesse qomote gisee baane hojii galla. Siifin hima ayyee. Saayee amma dalagaati dalagadhu. Dalagaa sanillee bakka boruun wal jala fitta malee ammoo waan takka sammuun dhiisuu hin jirtu. Hanga kana fite hamma hanga kana. Maaliif fitaa boruun wal sa'aatiin taatu hin jirtu. Akkasi. Bakka boruuf hin waan kana. Takkaanaa sirraa fitaa akka akka galee. Ani hin deemu bakka waan takka illee. Banaadha. Banaadha. Teessuma hojii. Seenee. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Nagaan jira. Nyaata nyaattee? Nyaata. Maal qaba nyaata? Maal qaba nyaata? Nyaatni jirtaa? Hei gaarii kan waan akka ta'e Maali sila kana sa? Hai keessumaa iyyuu ni agartu ati nyaata illee waan kana tokko kan ta'e inni walaala gisee hunda. Wayyaa Rabbi. Bar bakka osoo soolelaa innaa tuffiidhaa Nama bakka hunda osoo fiddee nyaatatti kan hin jettaa saati. Nama hunda finne har'a keessummaa kana sodaataa isa dhufi didhaa isaan hunda jabaa kee fidee bar. Alla nan Yoo namaa dawwaqsanii beektan. jiru nyaanni. Na dhiisaan. Bar bakkuma teessu illee hin kaane ol deemte teessitu bilbilu bakka nama gurgurtaa barate har'allee Maali du'e yoon taa'e? yoo hin taane namni yoo namni alaa nama dhufe abbaa manaatu dhufe ka'ee bakka takkaa taa'e Maaltu keessumaa. maal naan geen ol dhaabbadda maali? Haa ka'e maal nyaatallee ni bitanna maallaquu ka'e nakka nayyee. Maallaqa deengaddaan dawaatti bitadhe meeqa? Dawaa maalii maal taatee dhufu dhukkubee? Maal taate? Meekaappiin itti bitadhee namticha nan beektu meekaappii ati. Meekaappii maal ta'in beeka Waan maali fuula meekaappiin? diddibataniin itti bitadhe. Fuula isi dibattee mee takka eenyu sudhee? Fuula waan diddibatan fuulaaf Eessa maal deemte giseen dibattee? dibadhe hin beekan naga nagarre takkaati. Eessa daakisee nama hojii oolatu bakka biraa dibattee deemta? Yaa Rabbi si magar mana kana na dhabdee ni beektaa? Ookee. Amma naa gale daa dibattee deddeemu jirta ati daa waan gisee hundi nyaatan goone. Yoon dibadhe maal? Meekaappiin irraa badeettee daa qabsiisuu didda. Ee fuulaan na bata. Hayyee ka'ee moo waan jiru nakka inni ka'ee waan fedhaa ta'u. Homaa takka hin jiru deengaddaan bite waan jira. Sa duuba akkamiin taatu ban gisee hunda bakka akkam haa ta'u iyyee Maali yoo? keessummaa irratti hin dubbadha ammas. Annaan hin geenye maaf fidatta duraan keessummaa mana? Dirqama gisee hunda akka manaa wani kophaa kophaan Nurraa amma narraa gabbaas keessummaa keeti. Bakka iyyee. Yalla deemaa nurraa. Ikaan ana. Taa'ee taa'ee lakkee hoo asuma qabaana harree godhuttee booyi. Ee gabbaanee gabbaanee. Qamaanaa. Asuma qabaanaa dhiise haa maal gootaa. Lakki. Nyaata naa si fidaa dhiisu takka qoomte. Na dhukkubeette jedhee yaadde. Ee barree inni irraa beeksisa. Na dhukkubeette takka irra qoomte. Akkuma yaadde jiruun beektaa dhukkuba. Saniifuu. Rabbi haa fayyisu. Gabbaanee jimaas fudhannee akkasitti ol dibnaa. Dhiise amma inni fayyide bu'aa ittiin goonu. Kanaas hin Naati qamoo faa jechuun dhufnee miree. Saayiba miree ati bakka dhiise haa maal gootaa. Ee ol dibnee fayyadna. Kanumaas. Jammaataan na ooluu deema sitti hin qama'ina. Dhageessee? Jammaataan mana kana ooluu deema. Jammaata maali jammaata kan quba qaban? Ollaa ganda Maali? jammaata qabna. Jammaata fi jinni hin beeku. Dhufina Jinni jammaata jammaata keeti. qabnaan dhufina. Jammaata maal dubbataa ol taafete? Jamma jamma reessu. Uummata dhiiraa na fidee sana asitti nyaata irra taa'uu deemanni. Kabiraa fidaase sanuu. Eenyu? Ana waan. Seenaa. Assalaamu alaikum. Seenaa. Nagaa. Taa. Nagaa. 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 Maali mataa maali barattee? Naan kun mataan kan isa dhukkubaa jidduu kana. Kan dhukkuba. Faayidaano. Ni jira. Ni jirta? Ittiin saamee. Mee dubbisee deebi'aa. Awwar. Maal taate? Awwaan hin beele wallahi. Nyaata goone? Nyaata hin goone ani. Maali guunta moo? Wayyaa Rabbii kiyya amni raasii kan na deemu nyaadhu yaaboo. Nan dararee. Bari nyaatuma hoteelaatiin na dabbaree ofirraa manuma faayidaa ta'e nyaata yoo nyaadde hojii oolu. Mee eenyu fin godhe inni haala oolee dhufa gisee takka takka nyaata jee dhufee na gaaftaan eenyu fin godhe. Maal kun wanti nu guunta sun akkuma nama beelee taa'u jiraame. Hiraa mataa dhukkubu jira mataa filee taa'u jira maal Akkanuma ta'e? guyyuu mataa dhukkuba miidhama qabaansaa Maal ta'e haa? beekaa. Haa rabbi nagaa. Nama dhukkubsata dhukkuba irraa hin ba'u. Maaliif hin godhanne qoo nyaata guuntaa bara dummeessaan yoo nyaata hin qabu hin qabu. Nyaatni hedduu godhuun faayidaa hin qabu yaaboo. Nyaatuma Ati irraa dalagnaa hoteela ilmi namaa. Hoteela nyaata jirta? Anni beektaa hami gisee kana himaan ani hin gabbaddaa bar waanuma daabbumaa fi waan akka akkanaa nyaannaan nagi'a. Yaa ta'u gaa. Ni deemtaa? Kan raasii kan naa nyaadhu deemi. Nin qaba ni raa miti bara. Nin qaba ni raa. Bas baru nin godha sumaajeetiin godha hoo nyaadhaa. Ayyee ayyee. Gisee dhiira jaan hundi waluma qixa. Obboleessi kiyyaas nyaata nyaatuma irraa dalaganii isa dhiirtitu maaluma akkana giraa babal'atti yaa rabbi kiyya. Yaa Rabbi. Saboo mee akkamiin ta'a? Jaalatan jaalalan beektu. Jaalaaf jibbaaddan beektu. Kabajaan beektu. Namni gorsa jaalalaan jaarsaa hin dhageenye. Ka dhaganu hin jiru. Utubaan manaa hangatti dhiibaniif hangatti dhiisan qaban jette Oromoon. Ni gaha bakka as booda amma akkasitti deemee mucaa fira isaaniitti simadheetiin san booda bakka agaan amma beekaa miti murtee isheetiin jira. Ta fedhii kiyya naa beektu ni jirti isilleen akka isiin feetu kanatti hojii deemu rabbi haa hiruu fi bakka tiyyaa ta'a malee Tanamaa taa gorsa namaa fudhattu bakka as booda ga'ee jira. Bas as booda maa bireedii ta'e bitannee jirra. Bakka waan takka illee fudhanne as booda waan takka. Maal maal Jenaa beektu as booda dhageenye sirraa qaba. Yeroo hedduu waa hedduu takka beekta illee as booda. Naata itti fitannee jirra jeetiin fitannee biraa deema lama guyyaa. Maal rakkoon? Waan beektu jira moo qofni beektaa waa hedduu. Inni ammas booda. Ta'ullee bara. Amala jenaa beektu beektaan amala jenaa beektu wajjin. Amala keessatti beektu suma qajeelchina amala nama keenya nama keenya. Maal qajeelcha? Jaarsi qajeelchi eenyu qajeelcha? Eenyu qajeelcha? Nagatti waan No no no. Waa takka illee waa takka waan an ganaan hin deemne natti dubbatin aanaa kun kaa waa takka illee as booda. Maali ulaa akka darbuun? Maal na jettaa sana? Eegaa maali ulaa akka darbita wayisuutuman seentu maali? Namaas jala coo jira. Sitti hin dhaga'amu hoggaa maal taate naan jette ulaa silaa buqqaasee seenuun qaba ture waan banaa jiraatteef malee Wayi baasa qabda maali? Hanqaa dhuftee bantuun eef silaa banaa jiraachuu baatte maali ulaan cufattu? Waa ammaan gabbee bara ammaan gattaa'e mobaayila kana ol fuudhee maali? Maal taate silaa rakkoo Maali jira? teessee gammaddee ati bakka asitti nafne akkana tolfattee mana akkana sofaara teesseeti chaat godhu jirta. Haa rakkoo jira natti miree maali If rakkoo guban jira? qabdu haa mana keetu guban qabdu keessa guban qabdu. Maal jechuu Mee eessa barbaadde? qotamee abbaa manaa kee mee Dalagaa jira ree. yoo meeqatee yoo min dhufne ma dalagarra. Wayi harmaan tana dhufin haa dalagaadha. Edaas taaziyaan jira jee taaziyaa bule. Taziyaa bule. Maali rakkoon sila? Taziyaa bar qabule jaalatee sana awwaalee bar taziyaa bar ta'u ganda biraatii miti bar. Akkam jaalatee sana awwaalee? Bultiitee boolla qotee akkasitti awwaalee bar. Taziyaan ni jiru sani bar taziyaa. Naaf hin galle mee na adda baasi wanni ati jechuun jirtu akka naaf hin galle. Siifuun galtu bar ganaa sii galuun teessu bar. Adda baasi natti miree? Hiraariin coraa irra fixee nyaattee gurbaan namaa kutee jira. Nyaattee maal jechuu feete? Maaliin nyaatte? Akkam akkaan jee kan siimuu feete. Mataan uwwistee isallee mataa uwwistee bar. Amma intalatee san taakkanaan nuun jaa namni ganaati isa dhiiftee deddeema. Maal jechuudha akki kunsa? Dirree baase haa dubbii akkana zuuriyaa ximximii Bar jecha akka namni waan hunjoo fillee karaa wantee barate. Maal wani namni namaan joosaan? Intala irraa oolu isa bultii siif dadhabdee namaan jaa bar namni. Maal jechu dadhabdee? Eenyu dadhabee sin jee bultiiti qabaddeetiin taa'u jiraane. Maal qabattee teesse? Waan nutti jiru waan qabda ammaati. Maali jira isaa akkanaaf akkana jee gaanamma isaa akkanaa kana kana aarsitu beektaa? Dubbadhu akkanaaf akkana jeeti maali jira? Jaalattee jibbitee siif inni ganaa waliin agartan inni fuudhee ta biraa qaba. Mana biraa godhate mikaa godhate. Yaa shooftee yaaboo. Mee Eenyu shooftaa fuudha? miti? Hassanii fuudha? Ee fuudhee Hassanii fuudha? fuudhee fuudhee fuudhee. Uff adda baafadhu dubbii. Eeda taaziyaa buleen fuune Hassanii. Garuu barra taziyaan inni bule tajaajilatee sana awwaale. Maal jette isaa? Fuudhee! Yaa Rabbii. Fuudhee! Nama fuudhee inni silaa garaa jabaatee narra fuudhee! Allah kiyyaan akkuma waan taa'u waa kasaare. Mee eessaan fuudhee baa!